مدقي واللقي فردو دفي أبوكونو قوري قرا فردو انت دلوني ندوركو يا أبوكونو يا ربي دوركي ملي ورمو وراني ندوركو يا أبوكونو يا هيري دوركي ملي معلوم ما سبقوتي Gotuma Oromo da dinni beeti Angara pingai sumale Oromo hanga ilmana matti moti Wanirra dubbannu Bufa afa jala jawwe qabsoo keessa warra qabsaa yoo takawwanu fi nyaata kan diina nyaachisu warroota kannini warri dubbiin kiyya kallattii laalchisu absaayaaf qabsooytu sabboonaaf sabboontu warra biyya ufi warra saba ufi onnerraa jaalatu jechi kiyya kuni tokkollee laallatu warri jechi kiyya kallattii laallatu jechoota daawwitii ta'an kana keessaan akka uf daawwatu shiraaf daba biyyaaf saba irra godhaa jiru kana irraa daddafee akka ni dhaabatu dhugaan jirti dirre osoo ijaan gadhuu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu walitti himutu lafarra hin jirre Oromo waraanni hin dorku yaa Abookuuno yoo heerri dorkee malee maalummaa saba kooti gootummaa Oromoodhaa diinni nuuni beeti hanga rabbiin geessu malee Oromoon hanga ilma namaatti mooti durin jirreen dhalattee Oromiyaa keessatti yeroon diinaan lola nammaa yeroon gamtaan lola nammaa والقدوسي فالمدمي يا أرمو بيتيتي موتهار وأمته سنتران akka kenna miti humni keessan guutuu ijaa gurri keessan hundi isaa akara uti bara kenna sababa gabrummaa qawwee barre malee namoota barate hedduun qabnu bara sababni isaalleen saba Oromootiif ulaan barannoota hundumtuu danqara Biyya biyyaa yaamanii Abookuunoo laga lagaa yaamanii gaara gaaraa yaamanii Abookuunoo muka mukaa yaamanii dheeratus gabaabbatus Abookuunoo ilmaa sabbumaa yaamanii mee waliin haalaallu akkamitti taate gaafa dargiin kufee mormitoonni hundi biyyatti dachahate teenna osoo raftuu mormitoonni diina finfinneedhaan baate gaafa taphattoonni siyaasaa hundumtuu biyyatti dachahate teennalleen hin dhayxee qophii malee kaate daanyaan hin dhiyaate fardilleen kunooti raasaalleen kunooti taphattuun siyaasaa taphatti dhiyaadhaa gaafiin jettuun kaa'ate deebiin gama kennaa itti hin qophoone deebii jettu taate warrummaan har'aa kun akkasittiin kalee carraa saba kennaa ormaa dabarsite harka qullaa raagaa nutti gaddachaate warri qophiin dhayxee dorgommii maletti geeba gaafasanii walii hirtee nyaatte osoo nuti teennu biyyi akka kennaa kanu duuba kaate ka akka Eertiraa ka akka Suudaanii walabummaa baate sababa jaraatiin carraan saba kenna ammas marraa lamuu baqattummaa taate kanaafuu biyya teenya badhaatu Oromiyaa andura sii Finfinnee irraa eegalee maqaa afaan lammii Oromootii yaamuu qabanii gaafa Oromummaan akkana dhiidhaymaa sanitti mi'ooyte gaafa sabboonummaan onnee sabaa keessaa dibbee barka dhooyte gaafa Oromoonni akka sabaatitti daangaa hanga daangaa dammaytee ol kaate gaafa walabummaan gaafa bilisummaan akka aduu barii sanitti hangaate carraan gaafa sanii kama kenna taate hoggana bilchaataaf siyaasaa bilchaattu ubarkaa dhabuudhaan harka kennaa baate osoo matarraa gannu nyaattu osoo dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaaftu
خانيتي خان بيجرا أريا kan kanarraa hafe kumaatamaa osootu aangalaafattu osoo akka qabsoo qotee bulaan keenna irratti dubartoota uffataate osoo akka qabsoo barattoonni keenna irratti dubartee waan taatu uffataate osoo akka qabsoo qabsaa'onni keenna sabboontonni keenna irratti dubartee waan taatu uffataate haadhaa miti kalee gaafa 91 Oromiyaan ta'enna ka walaba baate. Yaa Oromoo abbaa biyyaa gumaa isaanii baafannu malee injiree lafaa kanaas duguune dhabamsiifnu malee itti fufaa robayyuu falmii jabeessa yaa Oromoo.